foolii badaa godhachuu qaama saalaa dubartootaa maaltu fidaa? Furmaanni maali kan jedhu waliin ilaalla. Qaamni saalaa dubartootaa darbee darbee yeroo itti foolii gaarii hin taane godhatu jira. Kana mee maaltu fiduu danda'a? Akkasumas akkamitti ittisuun danda'ama? Erga kun isaan mudate immoo akkamitti ofirraa balleessuu danda'u kan sirreessuu danda'u kan jedhu ilaalla. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan maqaan kee Dr. Abarraa Olaanii jedhama. Chaanalii kana sabiskiraayib gochuun waan hedduu irraa argadhaan jedha waa'ee fayyaa. Asumaan gara mata duree kootti darba. Maaltu akka qaamni saalaa dubartootaa foolii godhatu taasisa kan jedhu yoo ilaalle kan jalqabaa gosa foolii irratti hundoofnee adda baasuudha. Kan jalqabaa foolii qurxummii yoo godhate foolii qurxummii duutee kan qabu yoo ta'e kanaaf sababa kan ta'u yeroo hedduu dhibee baakteeriyaan dhufu kan baakteeriyaal vaajinoosis fiishii oodar jedhama inni kuni kan kana fidu baakteeriyaal vaajinoosis jedhama. Kunis baakteeriyaadha. Baakteeriyaan kun noormaalii qaama saalaa dubartoota keessatti kan argamu ta'ee yeroo humnaa ol baay'atee jedhu immoo sababa adda addaan dhibee kana fida. Inni gara biraan foolii waan du'aa yoo godhatedha. Foolii waan du'aa immoo yoo godhate kanaaf sababni moodesiidha. Keessumaa forgotten tampen kan jedhamu moodesii kan qaama saalaa keessa ol gashatan jira. Inni kun kana fiduu danda'a yoo keessatti hafe yookaan yoo keessatti dagatame. Moodesiin kun guyyaa hedduuf yoo ture foolii akkanaatiif isaan saaxiluu danda'a dubartoota. Foolii waan du'aa yoo godhate jechuudha. Egaa inni kun yeroo baay'ee moodesii isaa qaama saalaa keessa galudha. Sadaffaan foolii akka daabboo yookaan dhugaatii ture, foolii akka nyaata ture, daabboo ture yookaan dhugaatii ture yoo ta'e kanaaf kan sababa immoo baakteeriyaa laktobaasilasi jedhamudha. Laktobaasilasi noormaalii qaamni saalaa dubartootaa amala asiidummaa akka qabaatuuf gahee isaa kan taphatudha. Takka takka immoo kanaaf isaan saaxiluu danda'a jechuudha. Inni gara biraan foolii akka sibiilota dulloomanidha. Sibiilota dullooman yeroo jennu sibiilota zaagan jedhu kanneen zaagan kanneen dullooman foolii isaan kennan kan kennu immoo dhiiga yookaan marsaa laguurraa kan ka'edha. Yeroo laguu dhiignii fi tishuun gadameessarraa karaa qaama saalaa gadi dhufu foolii akkanaaf dubartoota saaxiluu danda'a. Foolii sibiilota dullooman yookaan zaaganii. Inni gara biroon foolii akka shonkoraa akkasumas foolii akka dammaafaa yoo kennedha. Foolii akkasii immoo kan fidus akkasumas baakteeriyaadha. Baakteeriyaan kanaaf saaxiluu danda'a. pH'n qaama saalaa dubartootaa yeroo jijjiiramu kun dhufuu danda'a. Kana malees foolii mana fincaanii yookaan shaaworii qulqulleeffamee yoo fide immoo kanaaf sababni amooniyaadha. Amooniyaan immoo maddi isaa fincaani. Fincaan nuti fincoofnurraa kan argamu yuuriyaa kan jedhamudha. Amooniyaan maddi isaa isa kanarraa kan ka'e yeroo fincaan naannoo sana turu kanaaf isaan saaxiluu danda'a. Kanneen armaan olitti maqaa dha'een dabalata kanneen foolii qaama saalaa dubartootaa jijjiiruu danda'an baakteeriyaa gosa Trichomoniasis vaginalis jedhamudha. Inni kun egaa yeroo hedduu walqunnamtii saalaan daddarba. Naannoo qaama saala isaanii ni guba, ni hoksisa, isaan nyaata. Akkasumas qaamni isaallee ququnca'uuf danda'a yeroo kana. Dubartii diimtuuyyuu kofoo ishee yookaan sarbaa ishee gidduu gurraachessee halluu isaa jijjiiruu danda'a. Kunis dubartoota qofa osoo hin ta'in kanneen dhiira ta'anillee dhiirotallee akkas gochuu danda'a jechuudha. Inni gara biroon kaandidiyaasis moonoliyaasis kan jedhamudha. Kunis karma walqunnamtii saalaa daddarbaa hidhii yookaan caafii qaama saalaa isaanii ni hoksisa. Akkasumas ni dhiitessa. Akkasumas immoo dhangala'aa tokko tokko agarsiisuu danda'a. Kunis qaama saalaa dhiiraas madeessuu fi caafii isaa hoksisuu danda'a. Dubartoota qofa miti. Barnoonni kun hawaasaaf waan ta'eef inni guddaan madda isaa qofa osoo hin ta'in maal gochuu qabu, akkamiin ofirraa ittisuu qabu kan jedhudha. Furmaanni isaa maali? Akkasumas akka kun isaan mudanneef maal gochuu qabu kan jedhu. Kan jalqabaa uffata babal'aa uffachuun qaama saalaa isaaniif bilisummaa kennu. Foolii dhoksuuf jecha uffata isaan ukkaamsu kan uffata baay'ee isaan muddu ofitti xaxuu ofitti maruun qaban naannoo qaama saalaa isaaniitti. Surree sirriitti maxxanee yeroo hundaa uffachuun hin barbaachisu. Kan caalutti cimsa malee hin fooyyessu. Kanaaf uffata babal'aa kan keessaas kan alaas uffachuun gaariidha. Inni gara biraan sa'aatii 4 hanga 8 moodesii yookaan waanuma laguu akka xaxuuf yookaan akka xuuxuuf qabatamu jijjiirrachuu. Yeroo marsaa laguu moodesii fayyadamu ta'e sa'aatii 4 hanga sa'aatii 8 caalaa ofirra tursiisuu hin qaban. Sa'aatii 4 osoo jijjiirratanii gaariidha. Inni gara biroon ammuma fincaan dhiqachuu.
yeruma fincaan qaama saalaa isaanii dhiqachuu akkasumas rifeensa naannoo qaama saalaa jiru ofirra tursiisuu ofirratti guddisuu dhiisuu. Inni gara biroon paantii xixiqqoo ofitti guduunfuurraa babal'aasaa kaawwachuun gaariidha. Paantii xixiqqoo yookaan qaqalloo taate yeroo godhatan qaama saalaa keessa gala. Akkasumas immoo qilleensa laatu kun immoo gaarii miti. Kana qofa osoo hin ta'in yeroo rafanii fi yeroo mana keessa socho'an illee osoo paantii yookaan uffata keessaan godhatan ta'e gaariidha. Kun akka waliigalaatti yeroo mana keessaa even kaalsiimti miilaa kunillee yeroo mana keessa ta'uun fayyadamu ta'ee gorfama. Kanaaf uffata keessaa paantii dabalatee mana keessa yeroo deeman yookaan yeroo rafan osoo hin fayyadaman ta'e gaariidha. Inni gara biraan bishaan qofaan qulqulleessuu. Qaama saalaa bishaan qofaan qulqulleessuun gaariidha. Waan biraan barbaachisu. Bishaan keessaa immoo osoo ho'aa ta'ee xinnoo gaariidha. Kan baay'ee gubusuu hin ta'in xiqqooma ishee kan ho'aa ta'e. Waan biraan barbaachisu jechuudha qaama saalaa qulqulleessuuf. Akkasumas ala isaa malee keessa naaf saalaa qulqulleessuun hin barbaachisu. Inni of qulqulleessa waan ta'eef. Yeroo hunda kan dagachuu hin qabne dubartoonni kanan yeroo qaama saalaa isaanii qulqulleeffatan tokko bishaan qofa fayyadamu, saamunaan waan biroon barbaachisu. Lammaffaa ala isaa qofa qulqulleessuudha malee keessa isaa harkaan qubaan qulqulleessuun hin barbaachisu. Kun siistema ofiisaa qaamni saalaa isaanii of qulqulleessa waan ta'eef kana gochuun hin barbaachisu. Kan caalu baakteeriyaa gara keessatti ol dhiibuudha malee dhibee kanaaf isaan saaxila malee dhibee kanarraaf furmaata hin ta'u. Kanaaf ala isaa qofa qulqulleessuudha akkasumas bishaan qofa fayyadamuudha. Bishaan keessaa immoo osoo bishaan ho'aa ta'e gaariidha. Dirqama garuu bishaan ho'aa ta'uu hin qabu. Inni gara biroon erga mana fincaanii fayyadamanii erga bobbaa ba'anii booda duraa boodatti qulqulleeffachuu. Kana jechuun erga bobbaa ba'anii booda yeroo dhiqatan yeroo qulqulleeffatan fuuldura naannoo qaama saalaa isaaniitti jalqabanii gara boodaatti gara karaa bobbaan ba'uutti qulqulleessuudha malee boodaa gara fuulduraatti qulqulleessuu hin qaban. Kun dubartoota hundaaf ni gorfama. Daa'imman dabalatee. Daa'imman yeroo hedduu kan isaan infekshinii ujummoo fincaanii godhatan boodaa gara fuulduraatti yoo qulqulleessinedha. Dubartoota biratti jechuudha. Kanaaf daa'imman xixiqqoo yeroo daayipparii illee qayyaran dabalatanii yoo dubartoota ta'an boodaa gara fuulduraatti qulqulleessuu hin qaban. Fuulduraa gara boodaatti yeroo hunda kan gorfamu. Garbiraan akkuma walqunnamtii saalaa raawwataniin dirqama dhiqachuun hafuu hin qabu. Yeroo hedduu walqunnamtii saalaa booddee wantoota gorfaman keessaa tokko qaama saalaa dhiqachuu, lammaffaa bishaan dhuguu, sadaffaa fincaa'uu. Kun barbaachisaadha jechuudha walqunnamtii saalaa booda. Garbiraan qaama saalaas ta'e paantii deodiraantii garaagaraa biifnee urgeessuuf yaaluu dhiisu. Akka qaamni saalaa urgaa'uuf naannoon sun urgaa'uuf qaama saalaas ta'e uffata keessa naannoo qaama saalaatti uffatan shittoo adda addaa deodiraantii adda addaa dibuun yookaan itti gochuun hin barbaachisu. Inni garbiroon walqunnamtii saalaa daangeffame qabaachuudha. Akkuma sila jenne egaa dhibeewwan tokko tokko kanneen walqunnamtii saalaan daddarban jiru. Kan ammoo ittisuuf walqunnamtii saalaa daangeffamaa ta'e qabaachuun barbaachisaadha. Kanneen armaan olii taasisanii yoo dhiisuu dide ogeessa fayyaa mareessuun yaala argachuun barbaachisaadha. Yaala salphaadhaan kan fayyudha jechuudha wanti kun. Sababni isaas hedduun isaanii baakteeriyaadhaan dhufu akkuma armaan olitti jenne waan ta'eef. Galatoomaa turtii gaarii.